بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، darsiin keenna ka 26 waa'ee salaata barata'aa jirra. Gaafii takkaan eega lama. Gaafiin sun maal jetti? Namni salaata kopheedhaan salaatuu ni dandaya? Gaafii tanaa deebii kenninee darsiin keenna achirraa eega lama. Aslitti sunnaan namni tokko yoo lafa diidatti salaate, bakka baadiyya salaate, bakka hujitti salaate, kophee ifiitiin salaatuttu sunna. Yoom ammoo yoo kopheen sun xaahira qulqulluu taate, bakkuma sanittu yeroo garii kophee ofirraa baasee salaatuun sunna. Sun tokkoffaa dura. Lammaffaa, rasuula rabbiirraa alayhi salaatu wassalaam in odeeffamne, in argamne afaa afamee jiru firaasharratti kopheen salaataniin takkaan argamu. Yeroo mana fi jiran ka firaasharra salaatan kopheen salaatan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu yoo bakki ati itti salaattu bakka akka masjida amma aalamnu jirruu kana jiru. Masjidni zamana dur zamana rasuula alayhi salaatu wassalaam afaan qabu biyye kopheen salaatan ammoo. Kun ammoo afaa qaba, afaa bareeda. Yeroo irraa yerootti qulqullaa'u bubbee fi waan kana waan bubbeen kee buufti martuu irraa haramu afa akkanaa bareedaa kana jira. Kana kopheen irra salaatuun hin taatu. Afa bareedaa kana irratti kopheen dhaqee salaatan hin taatu. Maal waa balleessuu taati, waa xureessuu taati, waa qulqulleessaa nuun jedhan malee waa xureessaa nuun jedhu. Kanaafuu bakka akkasii masjida amma jiru ka aalamaa ka afaa qabu bareedaa kana kopheen itti salaatuun hin taatu. Sulleen lammaffaa, namni tokko yoo lafa diidatti salaate, lafa alaatti salaate, qofaa fi salaate, fakkeenyaaf namoonni nuyi haa salaatu, kophee nuyi haa salaatu, yeroo baadiyyaatti muka keessatti ofirraa salaatu, kopheen salaatuu ni danda'a. Kophee ofirraa baasullee ni danda'a. Yoo kophee ofirraa baase, kophee san gama mirgaa ofirraa kaayuu miti. Bakka lama keessaa takka kaaya. Yoo kan gara bita'aa kana ofirraa lafa kaaya. Yoo kan miila jalaf kaaya, miila jidduu kaayee irra dhaabbatee ona jala hatanii sodaate. Yoo namni biraa jiraachuu baate ammoo gara bita'aa kaaya. Yoo gara bita'aa namni jiraate jidduu fi if dura kaaya, miila jidduu kaaya jechuudha. Yoo kan if duubatti dhiisee biraa ol dabra. Yoo nageenyi jiraate. Sulleen sadaffa. Afraffaa namni kophee yeroo kaayatu miila mirgaatiin eegalee kaayatee eegasii miila bita'aatiin kaayatuun sunna. Yeroo kophee ofirraa baasu ammoo miila bitarraa dura baasee eegasii mirgarraa baasa. Sulleen sunna. Yeroo kaayatu kophee dura miila mirgaa kaayatee eegasii miila mirgaa bitaa godhata. Yeroo ammoo ofirraa baasoo dura miila bitarraa baasee eegasii miila mirgarraa baasa. Wanni gaafin kophee fi salaata laalchiftu hagana irra dabarra. Gaafin biraa taasee tanan namni wal gaafatuun maltu wanni salaata keessatti namni godhuu danda'u maaltu jira? Waa hedduu jira. Yeroo salaatu jirtu waa hedduu godhuu ni dandeetta. Ammoo yoo godhuu baattee dhaabatte irra gaari. Yoo dhaabattee bakkatti salaattu tana laalte irra gaari. Garuu yoo si barbaachifte diqu fuulduratti hiiqu, diqu dugdu duubatti hiiqu ni dandeetta. Nama gamana dabruu heeda karaan gamanaan qadhaabama godhadhi haatta fuuldura diqurraa deemta. Haga warri sun dabro. Egaa bakka deebitee salaatte ni dandeetta. Rakkoon hin jirtu. San qofaa miti bakka wahii ol koruu ni dandeetta. Raaga bu'ullee ni dandeetta si salaata keessa jiru. Yoom sanuu yoo hajaa wahii jiraatte. Hajaan sun akkam salaata kiyya kana namni hunduu haa arguu barbaadde. Nama aalimaati dhuftee biyya takka salaachiifte namuu akkanatti salaata kana haa baratu barbaadde. Ol korteen
من بره رتو خط باقو نكان وركورتي اتش غبا دابتي صلاه هداتا ركوع اغوتي في تيرو سجود جيت قد بوته دوغي غبنديمته لفت سجود دي اول دي بتعمل ايجر انت هاتي رسول ربي قول عليه الصلاه والسلام وني مراكاتي غدو دنديتو اجولنت تي كويو جرات اجولنت اسجرات مو صلاه جرت اجولنت نيم بوبوتي مجادي قابو يكون اورفوتي كان قبتي صلاه كان كيت اوفوني دنديتا باتا صلاته ني دنديت رسول ربي عليه الصلاه والسلام انت ساديت باتني اسر ركعتين كسب متى صلاه سال اتلين صلاته ني دنديت اجي اكسمو ني بلا يو بنين سيغرين ببدان اكا جو اكا كبوتي اكا انجبو ون كو يو دوفي اجي سوني دنديت تسيه صلاته كيسجو اما لي ون نمي غدو دندو يو لفديدا لفافان قام نجراتي هنچو فتوفون دنديت او سي برباچيس هانت فوتو نديت يوم سي مسيتا كيسو تو مي تمو على يو يرات بيتا كان كيت تو فتمال مو غرا ميرغات ان تو فدور اللي تن تو بيتا تو فتايجو يو امو مسيدا بك كانا كيس يرات ويا كان تيت تو فت بل لي سي تاجيت يو كان من دي لو هي وان مهربي وانا كانت تو فت حاجه تايجو يو كا ركون سي كي اركاس قبط هانجو فكان لي قمسو سي ندنديجن فكاين اف انت لا تو دي دي كيجرت امباتي هنشوف هتوفى أولتي هنشوف هنلاقيهم سو نديتو نديتو بيقول لك سو ما الجنة أنت نال ويا تنتهي تتوفي فوي ما تنتهي تتوفي فرا تقدر ويا تنديك تا أكاسو مني من صلاة كيس جل أمم اللي يقول أودن دو ملتهون دن دا يرو ركون جرات يو ركون جري ملت شو باتي بكما التسجود سر كنا لالي تعبتو سنة جرو يو ركوه جرات وات لولا نما ولولا نما تاسي ايا نما والاجيسه وان كان في الرالات لا لون نديتا ميدتشو نديتا وان كان امو قوم ان غرغل تي لالين غمر غرغل تي تشن دقيني غرق بلا ملي غرنغليني كانو ملي وتا كان يد ملي قوم ان غرغل انت تو كان تشو انت اكو مجرتوتي ميدتشو ميدتشو ما نديتا يورو كون جيرات تشو وني بيرات اتي غدو دنديتو يو هلكن كاتي صلاتو جيرات ويما يو صلات نمني بيراسي درا ميلا درير فاتي ميلا ساكنة كنت أسو كنت أسو ندنديتا قبدي وكو سيدا كيني ميلا سيلا كاسو قولو سيهي سلاة كيسيو ندنديتا رسول ربي عليه الصلاة والسلام نيتيسا ميلا لفتي كاربا ممن نساني من ندك عم ديتاني يرو سان كاني سلاة يسين دور ميلا درير فاتي رفتي يرو سلاة سورة ديرا جوز يتو كولا مسدي دابتا كار غير ساعة سدي دابتا نججو دابتني ساعه سدي بو ديرو ركوع اف يعني سجود اف لوفن ميل سين قبل سين جلا ميل دي فتي سجودني في اتني كسال ركوع ميل دي فتي امال انت تيجي اكاسو ما ملي وني نمني صلاه كاي سجرو بو دندو يو نمني نما صلاه سكون قران كان دوغور درير صوفي ني دنديت اي تو كنت دابتي تيمو دنديت حسوا مدي تيمو ني دنديت درير صوفي ني دنديت تيجو اكاسو ما ملي يو لفت اتيرت صلاة تكون على الصلاة تي لفت اكبدا اويتي لفت اويتو تاتي سجود دن دي لفولة سيقبدو اماما كان كي كفر راك ابدو كان اف دورا كي يتي ارى السجود ني دن دي تكاسي هكر سيوري نوركو امو يو نغاية تاتي اماما اتي فيك ابدو كان اف جلك يتي ارى السجود ميتي اماما كان اف رافو تي اكي غارين اف دورا افتي اسرت صلاة ترغاري اسا سيوالي اندي مكاتي متر راك ابدو يرو الكاتي متركات تأذوني في الروبيت يروق قبوت أمو في جلك أبدا أو ألفات في الراتك ستة يركون كسيرات تاتي جو واني بيراتا صلاتك يسات نمني يوم قول انتو الرقاري إماما في تي في كوفي آفي كيساتو إماما بدا ما زمانا كانا كاما مبارا أكدو برتيا كان أفتان كان كانا وطبعتشوني كانا غاري إميتي غمانك أجيلي مو غمانك أجيلي جدوك أبا جدون تقول كاتي جدو ثنا تكنا ونسين جت كمان كذا قالش أولن كمان كذا قالش أولن ثنا مشكولة توم غاري متي أمو صلاة بلشت ندي بلشت مرت أوفا كنا مرت أوه دتات توم أول دت وياه بوت مرت أوه نفر رهيت توم بلش دت غاري متي أمو صلاة سر رام بلشت يو حجان جرات تي وغان سين سر رهيكت تو فشون ندي يو إمامات وغان سر رابط هي كجر فشون ندي توان كنك أمو غيا بوتو تبعتاني أول ندي رفيس ديرا كم دفكين رفيس كنا تبعتاوت غاري متي ريفيس كان تقطع اما هو باين سر رجع جيجا تكاتشي تفرا ديبس اكرم اي كاس ديبس انا ديتاچو
sulle waan salaata keessatti namni godhuu danda'u. Gaafin biraa ta'as jirtu yoo namni sihii salaata keessa jiru waa si gaafate. Fakkeenyaaf mana kan kee keessa salaatu jirta. Manni banaa qaba. Assalaamu alaikum seenuu siin jedhe. Abboon seena moo jedhe. Salaata jirta. Akkamit hayyamtaaf seenii san? Seenii hin deemalee seenuu hin danda'u beekamu. Mana kan kee. Hayyaman kee. Namni seenuu hin danda'u. Salaatu jirta. Assalaamu alaikum. Inni dhaga erga inni. Ishaara akkana gootin. Salaamu alaikum jenna. Yoo namni salaata keessa si salaami. Ishaara an salaata salaama deebis jenna. Harkaan akkana itta. Salaatu jirta. Assalaamu alaikum. Salaama deebifte jechuun jala. Seenuu siin jedhe. Maal jettaan? Yoo haa seenuu barbaadde. Subhaanallah jetta. Subhaanallah jennaan seen jechuun. Hayyam argateen seenan. Wabbo waan kana fudhadhuu gara daddafu jira. Meeshaa kana fudhadhuu siin jedhe. Subhaanallah jetta. Fudhadhuu jechuun. Fudhatee dabra. Dubartiin hoo? Dubartiin subhaanallah hin jettu. Harka fi waliin dhoofte. Akkaataan isiin harka waliin dhooftu akkana. Akkanaa miti. Akki sun taphaa. Taphaa sun. Akkasii miti. Akki harka waliin dhawan akkana. Yookaan. Fudhadhuu. Jettaan fudhadhuu jechuudha. Mas'alaa sanillee hagasitti irra dabarra. Gaafiin biraa ta'ammallee yeroo baay'ee namni nama gaafatu namni waan sawwira ofirraa qabu hedduu hundee maamma baasa. Boorri sawwira qabaa, dokumeentiin sanii gadi sawwira qabdi, waraqaa makiinaan dhoofan sawwira qabaa, wanni martuu sawwira qabdi amma zaman hundi jiru. Mallaqni sawwira qabaa, mallaqni Ameerikaa amma sawwira nama shanitti irra jiran beektan. Sawwira nama shanan addunyaan irra jaalattu jedhanii. Namni tokko neekee jibbuu hin jiru. Pirezidaantii isaaniitti namoota jajjabaa isaanii ka dura armaan dura dabre tokko doolaara tokkorra kaanii kaan doolaara shan irra kaanii kaan kudhan irra kaanii kaan digdama irra kaanii shantama irra kaanii dhibba irra kaaya. Nama shan jechuu. Fakkeenyaaf suuraa kana baattee salaatuu ni dandeetta amma gaafiin amma kibbiin deettu. Suuraa kana baattee salaatuu ni dandeetta. Suuraalee akkanaa kana. Ka ammoo dokumeentii kan keetii, ka maalii kan keetii, ka mallaqaa kan akkanaa kana baattee salaatuu ni dandeetta. Ni dandeetta. Baattee salaatuu ni rakkoo takkaallee hin qabdu. Zamana rasuulli keenya alayhi salaatu salaam ergame san mallaqni uummanni sahaabaa itti dhimma bahu mallaqa lama. Tokko mallaqa dahabaa ka biyya Faarisitti tolfamee achirraa dhufu dahabaa fi dallee qaba. Tokko immoo mallaqa gara Room gara Awurooppaa kanatti tolfamee achirraa dhufu mallaqa lamii kana aramni mallaqa hin qabu. Mallaqni kun lachuu sawwira mootota isaanii irra jira. San wajjin namni salaataa takka'aa nama dirhama waliin diinaara waliin hin salaatiin haa jedhu takka'aa namni hin gara. Takkaa nama ofirraa eegaa boorabbi sodaadhaa waan kana achi ofirraa qabee dhulee namni hin gara. Kanaafuu rakkoon qabu jechuudha. Salaatuun ni dandeetta. Kana ofirraa eegnaa waliin salaatuun hin gara jechuun uummatatti waa jabeessuu taati. Kanaafuu aslitti wanni martuun geetti yoo wani dhoowwe hin jirre rakkoottu halaalchee rakkoon halaalchite kan ofirraa eeguu hin dandeettu. Mallaqni tokkollee hin jiraatu suuraa qabamu hin qabu kan godhuu hin dandeettu. Yeroo sirra godhu. Dokumeentii ofirraa baasaa oolu hin dandeettu. Kanaafuu harajni waan jiruuf waan haajan jirtuuf mas'alaan tun hin geetti jettee oolmaa hin. Itti aansinee wanni biraa ammallee gaafiin namni wal gaafatu waan salaata keessatti gaarii hin ta'in tayoo ifirraa dhiifne irra nuu ga'u irra nuu gaarii tayoo goonillee ammoo salaanii nurraa hin banne maal hedduu keessaa mil'atu yoo mil'atte salaanii sirraa hin batu. Yoo ammoo mil'achuu baattee irra gaarii salaata keessatti nama gamana deemuuf ka achi deemuuf ka taa'u kana maraa yoo imalaalaa oolte ka bahullee ka taa'ullee ka dhufullee ka deemullee ka maalii jedhullee salaanni sirraan batu garuu gaarii miti. Yoo godhuu baattee irra gaarii waya aan taphatullee gaarii miti. Kanuma wayaa tolfataa oolta suuf makan kee kana walis sirreeffataa oolta kanuma sirreessaa oolta gaarii miti. Ammoo salaanni sanii jedhee sirraan batu. Salaan isin jedhee sirraan batu. Fuula if dhoksuun salaata keessatti gaarii miti. Yoo dhoksite immoo salaan sirraan batu. Qabbana jira fakkeenyaaf. Qabbana jira. Fuula dhoofattee wayaa akkana fuula dhoofatte akka qabbatti fuula isin dhoofne goote. Uma rakkoon hin jiru. Ammoo yoo fuula dhoofatu baate irra gaarii. Ilaa fi gara maraa hidhattee haga ilaa qofaa banattee akka warra hattuun godhatu kan godhatuun gaarii miti. Yoo godhatte immoo salaan sirraan batu.
akkasumammallee yeroo salaattuu daftee irraa ka'uun gaarii miti. Xumaanina ni jirti ammoo hin daddafte. Xumaanina keessatti daddafte gaarii miti. Yoo di qorra turtee suuta salaatte irra gaarii. Ammallee wanni salaata keessatti gaarii hin tahin iqcaa'un ka iqcaa'il kalbi jedha Rasuulli alayhi salaatu. Akka sareen taa'inaa jedha. Akka saree taa'uun sun gaarii miti. Yoo ta'e ammoo salaan sirraan baduu beeki. Gaarii miti ammoo. Akki saree taa'uun sun akkamii olmaa inni dura wal qaba. Gara shan qawlii shantu jira. Akkaataa shan. Ka olmaa inni tifassaran jira. Akka san keessaa tokko yoo beekte akka namni biraa akkasii dogoggora siin hin jedhin warra biraa akka akkasitti hiikee jira. Tokkoffaa in teetta yeroo teettu jilba kan kee kana ol dhaabdee miila illee akkana gad dhaabdee akkasitti harkaan ammoo dugdi duubaan akkana qabattee hin taa'in jechuudha. Miila ol dhaabdee harkaan akkana qabattee hin taa'in jechuudha salaata keessatti. Takka miila kana lachuu diriirsitee harkaan qabattee hin taa'in illee ammallee achuma jala jirti. Lama. Sadaffaa miila kan kee kana lachuu afattee akkana fuula olitti deebitee irra hin taa'in jechuudha. Miila kanallee gamana garagalchee kanallee gamana garagalchee kan olitti fiddee irra teette. Sulleen hin seenti. Qawliin biraa kan itti aanu akkam miila kana lachuu ol dhaabdee jidduu tanaan ammoo lafan taa'in jechuudha. Kanallee gamana baaftee gamana jalaa baaftee yoo miila lachuu ol dhaabdee irra teetteen taati. Miila lachuu kana ol dhaabdee ammoo jidduu tanaan lafa teetteeti. Miila lachuu gamana gamana ol dhaabdee. Wanni kun martuu karaa haa jechuudha. Salaata ammoo sirraan balleessitu. Wanni biraa ta'a salaata keessatti hamtu'u mudhii akkanaaf qabatanii dhaabatu salaata keessatti. Mudhiif qabatanii akkana dhaabatuun karaa haa waan baddu salaata sirraan balleessitu ammoo. Akkasuma ammallee wayaa bakka takka leensiti dhaan qabne akkan uffattee asumaan gadhiisuun sanu qofaan salaatuun karaa haa. Fakkeenyaaf ansoola guddaa qabda. Ansooluma kana rafteen kana jalaan qullaa dhaabatta. Akkan uffattee firra salaata seente firra qullaa jalli kun gaarii miti. Wanni kun salaatuun kun sitidhaa qabaatu tila gaarii. Marxifatu takka jalaa martee taan gubbaan akkan uffattee waan si waliin yoo galdaate galduu danda'a si waliin deemuu danda'a. Tahuurra wayya ammoo haramaa miti. Akkasuma yeroo sujuuddu dhundhuma kan kee kana lafatti akkana afuun karaa waan baddu salaatti dhaan balleessitu ammoo. Osoo salaatu jirtu ammoo quba akkana godhuun karaa waan baddu salaatti dhaan badu ammoo. Akkasuma egaa mataan kee kana hidhuun osoo salaatu jirtu karaa salaatti dhaan badu. Wanni kun martuu waan khushuu'aa sirraa fageessaati. Waan gara taphatti si dhiheessa. Areedan taphataa oolu, areeduma kana ofaa oolta. Quba kana kana gara gagalchaa oolta, dhuqisiisaa oolta. Sa'aati mitan gara gachitee sa'aati malaala'aa oolta sa'aati mitanaan taphatta guyyaarra imaamoo kana waliga xoofaa oolta wanni kun martuu waan khushuu arraa namarraa fageessaati waan khushuu asirraa fageessaa hunda osoo salaatatti hin seenne ifirraa eeguu qabda wanni sun khushuu namarraa balleessa osoo salaatatti hin seenne ifirraa eeguu qabda akka fakkeenyaaf yoo mana fincaanetti hajamte osoo salaatatti hin seenne dhaqii fincaani takka hajataan fixadhu wadda addu eegasii koottu. Yoo beelti badduun harkaasi qabaatte waa xiqqoo waa nyaadhu beela tana ofirraa balleessi eegasii salaatatti seenne. Yoo dheebuun badduun harkaasi qabaatte dura waa dhugi xiqqoo bishaan wahii dhugi buna dhugi ofirraa gaccabsi eegasii salaatatti seenne. Takka quufii osootu eegasii salaatatti. Beela malee yeroo gari ammoo sihii ati nama hiyyeessaa dhihanna ati nyaattu dhihanna laafa'a foon ajabaa tokko dhihanna laafa'a hanke ammoo marqa nyaattee tumu dhufte. Foon ajabaa tokko asitti dhaabanii ka urgaa isaanii nama taa'uu hin dandeenyu fidanii as kaaya. Lubbuun tante qiyaasa malee jaalatti dura nyaatu wayya. Salaatan kushuu asirraa diqqeessa. Beela qofaa miti beela hin qabdu. Hajaa ati foon kanatti dharraa ati foon kanarraa qabduttu salaata kushuu asalaataa asirraa balleessa. Kanaafuu waan kana fafakkaatu hundayyuu waan salaata namarraa khushuu'a salaata namarraa fageessaati. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam laa salaata bihadrati ta'aam walaa huwa yudaafi'uhu al-akhbathaan. Bakka salaata dhihanni dhufee ati dhihana kanatti hajamtu. Yeroo dhihanni dhufee taa'e salaanni hin jiruun salaatiin dura dhihana nan yaadhu. Yeroo mana fincaanitti guddoo hajaa qabdullee
deemi dura dhihana kana mana fincaanii kana hajaa fixadhu jedhu. Waa sadii hima rasuul ibsee haaqin haaqin haasir jedhu. Jarri kun sadeenuu dura salaata seenuun qabdu dura hajaa kana fixatuu qabdi. Haaqin jechuun nama fincaan harkaa qaban. Haaqin jechuun nama hajaan guddoontuun harkaa qabdu. Haasir jechuun nama hafuurri harkaa qabu. Warri kun martuu ofirraa baasee waan kana itti deebi'u wayya jechuun salaatatti. Osoo salaata hin seenne dura. Maal salaata kana qalbii tokkoon xumaanii na'aan salaatuu waan nama barbaachisuuf waan biizii si godhaa waan mashkuula salaata irraa si godhaa kana ifirraa fixii as deebi'ii jechuudha. Kanaafuu egaa asirratti darsii keenna kaardhaa yoo rabbiin guddaan jedhe asirra dhaabne haga gaa barumsa keenna katti aanu keessatti wal geennu nagaa rabbiitu nu jiraadha. Rabbiin guddaan tika fiitiin nu haa tiksu. Hamtuu hunda nurraa haa qabu. Sodaa aalama buutee aalama rifachiiftee rakkisaa jirtu rabbiin guddaan nurraa haa kaasu. Yaa rabbi nurraa dhaabi. Yaa rabbi nurraa kaasi. Yaa rabbi nurraa kaasi. Yaa rabbi aalamni guutuun rakkate addunyaa guutuun rahu yaa rabbi kaasi. Keessaa hoo ummata keenyarraa yaa rabbi dhaabi. Yaa rabbi ummata keenyan hin gahin. Yaa rabbi sodaa ittiin buusin. Yaa rabbi dhukkuba ittiin seensin. Yaa rabbi balaa irraa qabi guddina keetiin hin dandeettaa. Tika fiitiin rabbiin guddaan nu haa tiksu. Dhukkubsataa keenya rabbiin guddaan nu haa fayyisu. Ka fayyaa qabu rabbiin guddaan nu haa tiksu. Hamtuu hunda rabbiin nurraa haa qabu. Riskii halaala bal'oo rabbiin guddaan nu haa kennu. Fayyaa guddaa fi imaana guddaa fi amala saalihaa dheeraa waliin rabbi umriin nu haa dheeressu. Amala saalihaa rabbiin nu haa laafisu. Waan ifii jibbu maraa rabbiin nu haa jibbisiisu. Waan ifii jaalatu maraa rabbiin guddaan nu haa jaalachiisu. Kheyru dunyaa wal ukhraa rabbi waliin nu haa qabu. Nama yaadni harkaa qabu yaa rabbi waan inni yaada harkaa qabu si yaa rabbi irraa baasi. Nama rifannoonni harkaa qabu yaa rabbi waan rifachiisan irraa baasi gammachuutti baasi. Nama yaaddaye rakkatu jiru yaa rabbi irraa buqqisii waan gammachuu inni abdii isa yaadachiisan harkaa baasi. Waan kheyrii isa gammachiisaatu yaa rabbi gammachiisi. Haganaaf nagaa rabbiitu nu jiraadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.